Wanni dhiira baalee wal ficcisiise takka illee hin jiru, wanni isin gammachiisu takka illee hin jiru an. Anaaf jaarsa kiyya waliin jiraataa turre erga adda baane waggaa takka geennee jirra. Warri as jala deemee na arrabsu osoo jaarsa qabdu maaliif akkana taate Hayyee. warri jettan jechuu. Qoy qoy hayyee hayyee. Itti fufi Fixadhu. lubbu as. Anaaf inni erga wal lollee waggaa takka. Hayyee. Hayyee. Mee qoy mee mee fa'aa na dhiisi. Hayyee. Maali waan iccitii keessa hin beekne namni akkanumaan haasaadhaa baran. Okay. Achi booda hoo? Isaa kana wal loltanii ila qoy osoo isa wajjin jirtu waan kana dalan isaan addaan baatee dalagdee jechuudha waan kana. Yaani mumkin dadhabinna jaarsa kiyyaatiif jalaa deemee osoo hin taane anaaf inni namni beekuun beeka jireenya keessa wal lolaa turre kalaas adda baane. Waggaa tokko jechuu anaaf inni adda baane. Dubbiin kun ega taa'ame immoo baatii 3 baramma. Okay. Malee inni Edaa namoonni ati gariin osoo ka jedhu immoo inni biyya galee jennaan baatii 3 isa obsuu dhabdee biraa deemte jedhan kijibaa. Okay, qoy lubbu qoy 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 ati waan feete yoo balleessinu si faana jira qoy. Ila kasiin jedhu edaa ati osoo inni si maddii jiru osoo hin ta'in erga isaan gargar baatee waan kana akkana dalagdee jechuudha dogongortee jechuudha. Muyiti bana dhuga. Akkanaan gaafatin leencoo leencoo fayyaa qabaate akkana akkana nama hin gaafatan akkasiin gaafatin leencoo. Leencoo gaafii Haa gaafii gaafatu dogongora qoy waa'ee laa laa haa dogongoraan gaafatu. gaafatin. Leencoo sirrii jira haa gaafatu. Mee Waa'ee Laa dogongora qabadhaa dhiisii wanni biraa osoo mi'u jaarsa yaani qabdu akkana mucayyoon dalagdee akkamii waan akkamii waan jiru isin jaarsa gaafadhu qabdu eegaddan bahan Laa akkana dalagde. yaadi mi in amma waa waan isin galu qaba as keessatti in as keessatti waan isin galu qabu waan ilmi dhiiraa gaafate nama dura dhuftanii ta'u hin jedhina mucattiin fakkeenya jechuudha yaada ofii haa ibsattu leencollee waan gaafatu haa gaafatu nama addaan haa baatu amma namni koomantii jalatti gariin osoo jaarsa qabdu akkana taate gariin jaarti biyya galee jennaan waa balleessite waa addaan uummata miidiyaa as jala jirulleef waa addaan baasuun gaariidha akkuma mucayyoon yaa sirriidha waan Beekaa mucayyoon namni bar waa waan barata ilaa. haalli wanni rakkoon kun irraa raawwatame haa himatu. Gaafadhu Akka abboo ati. jaldeessaa wal geennee addaan bahuu osoo hin taane dhaamsa wahii waan isin dabarsitu kana keessaa fakkeenya fudhachuu qabdan. Qashtii ati edaa eega jaarsa keetiin addaan baate waan kana dalayde jechuudha. Muyixii furraa bani ka. Dhageessaniirtan na fakkaate miidiyaa irratti illee bahee baay'ee haasa'uun fedhu. Ayyee. Tajaajila deemtee oduu haasa'u. Erga isaan addaan baate malee erga isaan addaan baate dogongorte malee osoo isin wajjin jirtu mitii jechuudha. Anaaf inni waggaa takka isin himee jira. Ila waa takka dubbadha dhageeffadha. Samiira hawaa nyaataa jira abbaan manaa Riyaad. Lubbu ati wanni balleessite hin jiru eega jibbite. Ittiin deebiin ammallee kan siin jedhe dhaamsi si dhaame kanu. Sii galee namichi boru siidhee si fidee akka gurbaa kana waamee manatti fideetti si tumanii irraa fagaadhu jireenya biraa bifa haaraan jiraadhu habiibti. Wanni sii godhan takka hin jiru ati jireenya kee jiraadhu. Gadi baatee waan san nama wajjin jiraatte jechuuf wanni balleessite takka hin jiru habiibti. Ati intala arsiiti dhiiga keenna foon keenna waan ta'eef boru ijoolleen baalee ibidda si jalatti aartee boru sitti kolfiti. Nu gorsi sii dabarsine kanu. Dhalaan hunduu biyya arabaa keessa jiru dhuma dogongora si bichaa miti habiibti. Ilmi namaa nyaatan dhuga namni sirratti duulu takka hin jiru. Shamarran keenya kaartillee gadi baatanii irratti hin tuulina. Wanni isiin balleessitu hin jiru. Gaafii mirgaa gaafadha micayyoo wanni balleessitu hin jiru. Ittiin deebiin gurbaa saniitti du'i badi malee ati. Akkuma irraa baatee jibbiteetti dhiisa ammas. Hin heerumta gadi baatee ati hunduu daa'ima tana bareedduu diimtuu tana. Tol maal taate? Kiyyaa yoo akkana jettu gurraatti maal wanni hin jettu ree nama fakkeenya jechuudha. Ina micayyoo atillee na samiira amma namni bar badii sirra kaayaa jiru tokkomtuu hin jiru. Ati waan sirra ga'e waggaa tokko barbaadde waggaa lama taate akkaataa itti addaan baatan akkaataa itti rakkoon kun sirra ga'e Ummanni gara hin taaneen maqaa si xureessaa jira, gara hin taaneen maqaa si balleessaa jiralle. Barbaaddu inni nikaa si irraa qabaatee mana tokko keessa wajjaa jiraattani. Barbaaddu jireenya keessa wajji oofadhaa. Waggaa heddullee addaan tura. Amma haalli namni itti fudhatuu fi haalli ati mee muti irratti qaba. Haalli namni itti si fudhataa jiruu fi haalli ati fakkeenya jechuudha. Rakkoon kun itti sirra ga'e akka biraati. Kanumaa ummata addaan baasitii waan jiru addaan barsiisi. Saniin alatti immootu rakkoon biraa akka sirra hin geennedha nullee si jajjabeessaa jirra malee waan biraatiif himi. Ati waan kana gaarii dalaydeef miti beeki. Si waan sii galuu qabu. Nu amma fakkeenya jechuudha. Wanni kuni dogongora illeen haa taatu dogongoruu malillee haa taatu amma booda dogongora hin taanetti dogongora biraatitti akka hin deebine dogongora biraatitti akka hin deebine jechuun kiyya gurbaa sanitti deebitee yookaan jaarsummalleen haa taatu yookaan nama birallee sitti erganii haa taatu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi. Jirtu akkam hundi keessanuu fayya? Nagaadha nagaadha. Baga jiraattan. Yaada qabda waan kana irratti. Ayyee. Yaada illee hin qaballee hin qabu. Abbaa taraati tara dabarsa. Yoo sagantaa.